So anarra akkanattiin qabsoo keessanii guddadhee, wareegama isin baaftaniin jiraadhee, ammoo kabajamee isin fuuldura dhaabbachuu baay'ee natti ulfaataa. Galatooma isin jechuun. Jalqabatti Dooktar Asfaawfaa waa jalqabanii turan. Yaa guddicha guddaa baatuu kan jedhu. Walaloo kana Ebla 15 bara 2017 halkan walakkaan barreesse. Mee xiqqoo ishee duraa isinii dubbisa. Yaa guddicha guddaa baatuu, yaa isa galma dhugaaf kaatuu, jooraa biyyaa anaa nyaatu. Imalaa karaa sodaachisaa, yabbaa madaaf godaannisaa, baataa waadaa aabboof aayyoo, miila xiiqii miila kaayyoo. Ijaan arguuf bakka seenaa, faana keetiin laga ceenaa, gaafa ongee gaafa qorraa, barruu keetiin gaara korraa. Daandii dheeraa goraaf gannaa, ati jirtaaf tarkaanfannaa. Ilkee qoraattii qara gobaa, waraanamtee dhiiga cobaa, inuma deemta gahuuf galmaa, bakka xiiqii bakka qalmaa. Bakka dheebuu bara kumaa, bakka faajjii bakka gumaa. Dafqillee sirraa coccobu, shururuun sin sossobu, qullaa qaaxxus qaba daartee, sin naaffistu diinna baartee. Baataa waadaa aabboo faayyoo, miila xiiqii miila kaayyoo. Hidhaa keessa lootuu teessuu, abdii kutachuu hin dandeessu, sosochootee dhidhiittattaa, ni hidhatta, ni miidhatta. Dhiiga keetiin karaa dhiqxa, galma kaayyoo tachisiifta. Dhibee sabaaf si dhukkuba, hafuurri kee dachee guba. Eelaa baattee utuu argamtuu, bakka kosiitti hin argamtu. Bakkaan ga'uuf kakuu qaataa, si ukkaamsu numa kaata, si kuffiisu numa baata. Namni dhaqeef gabaan dhaqxu, haala laaltee karaan maqxu, fuuldurri kee dhagaas ta'u, tarkaanfiin kee hin daanga'u. Mixiin bokoktee akka arbaa, si dhowwitus karaa darbaa, yoom gad jettee lafaa kaasta, irra ejjettee badduu baasta. Kitaabni kun Miila Kaayyoo jedha mata dureen isaa. Bitachuu yoo barbaaddan ana biraa argachuu dandeessu. Isa hafe isinumti dubbisaa. Amma gara walaloo kootin isin dabarsa. Walaloon amma isinii dubbisuuf jedhu kana sagantaa dheengaddaafan qopheessee, garuu sagantaan jajjabni waan tureefi achirratti wantoonni darbuu qaban waan baay'ataniifi kan koo hireen akka bultu taate. Kanaaf tarii yoomessi asirra jiru yoo waan guyyaa sanaatiin wal fakkaate na ofkolchaan jedha. Isuman isiniif dubbisa. Mee takkaa amilee. Akkas goonee bira teenya gaa jette maraatuun mana gubdee. Jedhaa mee yaa jarana, qilleensi baala raasa malee hin raasu hundee. Warri fagoon ilaalle, warri qalbiin cagaddi, hin bari'u seeteetu kan bulee dhaamuuf jiru dungoo ormaaf sagaddi. Inni kaayyoo dhugaa baatu immoo gidiraaf rakkoo obsee bakka yaade qaqqaba dhiiga Oromummaa cobsee. Hurrii fuullee dhaabatuun tulluu guddaa hin se'inaa. Bishaan sin nyaachuu wayya malee riqicha diinni ijaare gamadatti hin ce'inaa. Arginee darbuuf jirra maal akka fiddu barri. Arginee darbuuf jirra maal akka fiddu barri. Umurii dheeratullee dhugaan kuffistu. Guyyaa akka irraa kana dhiyootti waan arginu hin fakkaatu. Yoom duuna, yoom hidhannaaf dabaree eeggachaa baane? Waaqaaf lafaaf safuudha, kunoo har'a abaa'oo wajjin Finfinnee keessa yaa'ee. Yaa lammii koo, yaa warra wajjin duunee, yaa warra wajjin cabnee, yaa warra utuu qabnuu waan baay'ee wajjin dhabnee, yaa warra gabrummaa jibba gidirfamuu filannee, yaa warra lafee keenyaan daandii dhugaa cirannee, lammii koo gaafa xiiqii, lammii gaafa mararree, baga guyyaan kun dhuftee, baga ijaan wal agarree. Guyyattiin har'aa kun kan utaallee gammannu, alaabaa Oromoo baannee, umurii keenya keessatti ni dhufti jennee yaadne. Dubbachuuf natti ulfaate, jechas nan dhabe homaa. Waaqatti aansitanii warri kanaan nu geessan ulfaadhaa, galatoomaa. Galatoomaa wareegamtoonni lubbuu keessan laattanii, bilisummaa nu nyaachisuuf warri biyyoo nyaattanii. Galatoomaa hooggantoonni umurii bara keessan qabsootti wareegdanii, kaayyoo Oromoo ganamaa warri dhiigaan eegdanii. Yoo barriif namni darbellee qabdu seenaan dabarre, gaafa nu dhalannu iyyuu isin qabsootti jirtu kanuma sin agarre. Otuu akka nama tokkootti maatiif ijoollee wajjin daldaltanii horattanii jiraachuu dandeessanii, Oromoo bilisoomsuuf gammoojjii bonaa keessa bara meeqa teessanii. Yommuu guyyaa walakkaa alaabaa dhiigaan bitamne diina fuuldura dhaabnu, galatoomaa isiniin jechuu malee kan biraa jecha hin qabnu. Galatoomi yaa wbo, wbo leenca daggalaa, goonni injifachuuf bahe tuu injifatee gala. Waan nyaattee dhugdu dhabdee yoo bultellee agabuu, hin sodaanne hin baqanne warra reef humna qabu. Takka dafqa gootummaa takka dhiigaan of jiistee, bineensa wajjin jiraachaa Oromoo kabachiiste. Galatoomi yaa qarree, galatoomi yaa qeerroo, qeerroo gaachana uummataa, kan hidhaaf ajjeechaadhaaf gad hin qabanne mataa, lubbuu tokkittii keerra bilisummaa filattee, xiiqiidhaan akka duubaa qawwee dura dhaabbatte. Utuu si ajjeesanii, utuu si gidirsanii, qabsoo dhugaan finiinaa, hin ta'u jettee didde karooraaf kaayyoo diinaa, kan bakkatti galchite dhaadannaa warra roorroo, riqicha bilisummaa galatoomi yaa qeerroo. Galatoomaa hundinuu waanuma dandeessaniin bara nu gaafattanii, guyyaa akkasii akka galuuf kan aarsaa kaffaltanii. Ati immoo yaa diinaa, yaa inaaftuu, ya warra ijjeestee bartee, ya warra nyaattee bartee, ya warra saamtee bartee, Har'a meerre eessa jirta boolla maaliitti galte? Waggaa 2 fuuldura hiriira nagaa baanaan asitti nu garafte. Dullaa gaafasii sana irra fiddee dhuftuu maaf hafte? Gaafa qawweef ulee baattu gootan turre ati maali? Muka yaabbattees ta'u mee as ba'i nu ilaali. Bulguu nama nyaataa jechuudhaan maqaa isaa jijjiirtee ABO ati balleessuuf bara meeqa micciirte? Inni ati waa'ee isaatiif dhaloota meeqaatama boolla du'aa seensite, isa kaan qaama citte, isa kaan maseensite. Diina ummataa fakkeessuuf filmii meeqa hojjettee abaaboon cabeera, badeera, du'eera nati jette. Inni ati abjuu keetiin saanduqaan martee martee keesse boolla walakkaa, innoo kunoo as jira mee kottuu ilaali takkaa. Kottuun jedhe kaa kottuu maaf akka durii hin taane? Bakka ABOn jiru natti himaa jettee xinnaa fi guddaa Oromoo fannistee reebaa hin baane? Inni ati dur dukkanaan arguudhaaf lafa kottu har'a ifa guyyaan addana jiraa kottu. Dhibbaa fi kumaatamaan utuu hiriirtee yaatuu, taankii fi matarayyasiis otuu hidhattee baattuu, alaala dhaabachuudhaan dhaquu sodaadhee bira WBOti bosona isaa abiddaan gubaa turtes kunoo biyyuma isaa jira. Yoo barbaadde karaa mirgaa barbaaddes karaa bitaa callisuma gad ba'i amma akkuma gad baateen ABOdhuma argita. Shira lafa jalaatiin dhaabbichi nu gurgurtee Atillee Finfinneen keenya master pilaanii keetiin nurraa fudhachuuf turte. Coba dhiigaaf lubbuudhaan daangaa biyya isaa eegee hin taane egaa maal goota Oromoon koo xiiqiidhaan of kennee of wareege. Har'as warri mataan si dhukkubu, warri garaan si bokoku mee itti yaadi yaa dhiru. Dhimma Finfinnee irratti si'achi qoosaan tokko Oromoo bira hin jiru. Jaalalaan wayya jennee malee kan obsaan hunda baannu, qawwee iyyuu moonee as geenye dhagaaf boca hin sodaannu. Galatoomaa. Egaa walaloo isin dhaggeeffattanii walaleessaa Lataa Qana'eetu guyyaa Paartii Bilisummaa Oromoo simatame kan waltajjii masqalaatti qopheesse mijatee fi nafdhaan guyyaa har'aa kana simpiyooziyemii Adda Bilisummaa Oromootiin simpiyooziyemii hayyootaa qophaa'e irratti kan inni dhiyeesse. Akkuma argitan egaa walaloo isaa booda hayyu duree Adda Bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaa fi Abbaa Gadaa Oromoo hammateetu kan inni galataan darbe. Mariin itti fufaa ani egaa laayifii dhiisee deemuu kooti karaa daandii biraa hordofaa ulfaadha.